حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله، آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. فلما أحس عيسى منهم الكفر، فلما أحس hogguma beeke، hogguma arge، عيسى منهم ummata nasaaraa kanarra، nasaaraa sanirra، nasaaraan tun nasaaraa Najraan. فلما أحس عيسى منهم الكفر، kufrii hogguma isaanirraa arge، hogguma isaanirraa beeke takkaa'u jettaan، قال من أنصاري إلى الله، eenyu tumsaan kiyya gama Rabbitti kanaa tumsu، kana wajji dhaabbatu، kadiin tana diin kana na cinaa dhaabbatee na wajji utubu eenyu? قال الحواريون، ansaaronni ni jedhan. Hawaari jechuun ansaar jechuun tumsoonni nama 12 hokkana ni jedhan: نحن أنصار الله، نحن أنصار kan jenne dubbii jabduun deebisan. نحن أنصار الله، nuti tumsa Rabbiiti، siif tumsin، si wajji dhaabban. آمنا بالله، haqaan gabbaramatti amanne. واشهد، ragaa ta'e، بأننا مسلمون، nuti warra dhugu oomse jechuu ragaa nuu bahii jedhani. Ciisaan akkana jedhan: بأننا مسلمون، nuti muslimtoota warra shari'aa jala butamu، warra tokkichummaa kee ragaa bahe، warra ammas ergamtootaas dhugu oomse jedhan. ربنا، yaa qabaataa keenya، yaa uumaa keenya، yaa mootii keenya، آمنا بما أنزلت، waan ati buuftetti amanne، kitaaba ati buufte kanatti amanne، injiilitti amanne. واتبعنا الرسول، rasuula jalaas deemne، ergamaa kana jala deemne، Rabbiin erge Ciisaa jala deemne، waan kitaaba kana keessa jiru cufattuu amanne. واتبعنا الرسول، ergaa jala deemne. فاكتبنا، nu galmeeysi، مع الشاهدين، warra ragaa bahu، tokkichummaa kee warra ragaa bahu، ergootaan si gortee warra ragaa bahu mas ممن يشهدون بوحدانية الله، tokkichummaa Rabbii warra ragaa bahu، وبالرسل، warra ragaa bahu mas ergooles akka isaan ergaa Rabbii tan. ممن شهدوا بوحدانية الله وبرسله، ergaa isaatis ragaa bahu akka isaan ergaa tan in amanne jedhan. واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا، mala baasan، ومكر الله، Rabbiinis mala isaanii baase. Rabbiin mala baasan، isaan heelaa dalagan، Rabbiin mala isaanii baase jechuun galata isaanii galche kasan caalu. والله خير الماكرين، irra caalaa mala baasu jechuu. Rabbiin mala isaaniirra mala Rabbiitu gubba. Makri jechuun karaa namni hin beeyneen hamtuu akka abbaan ofirraa quban qabaanne nama godhu, hamtuu namatti dalagu. Rabbiin hamtuu isaaniitti hin dalage. Wama isaan dalagan saniin galata isaanii galcha. Istidraaja godhee akka nama isaan kana quban qabnetti, akka nama dalagaa isaanii tanan agarretti, akka namarraa jaalatuu fokkeesseetuma Rabbiin isaan balleesse jechuudha. Istidraaja xiqqoo xiqqooni akka nama isaan kana humaan goonee godhee irraa kafala jechuudha Rabbiin. والله, haqaan gabbaraman، خير الماكرين, irra caalaa warra mala baasuuti jechuudha Rabbiin. Maakira jechuun hin ta'ullee Rabbiin ammoo deebii keessa waan isaan jedhan san irra dhaabbatee Quraanni kana jedhe. Makri jechuun mala nama baasu, Rabbi wanni mala itti baasuuf hin jiru. Ni danda'a. Isaan mala baasan. Isaa kanatti mala baasan. Ajjeesuudhaafis mala baasan. Isa kana xiqqeessuudhaafis, ergaa isaa kana xiqqeessuufis, isa qishnaa godhuufis akka wanni inni jiru kun irraan fuudhamne jedhanii mala baasan. Irra caalaan ammoo mala mala Rabbiiti. Wallaahu haqaan gabbaramaan khayrul maakiriin irra caala warra waa mala baasuuti jechuudha Rabbiin. Isaanitti akkasitti isaan balleessee jechuudha. Maal godheeti? Isaan Iisa ajjeefna jedhan. Iisaa kanan ajjeefne nama biraa tokko Iisa fokkeessee ajjeesan. Iisa fokkeessee ajjeesan. Hoggaa laalanuu hunoo Iisaan ni jira. Naa Iisaan ni jira. Kaan ajjeesan ka Iisaa fokkaatu jedhanii akkasitti Rabbiin isaan balleesse jechuudha. Fakkaataa Iisaa godheeti nama san ajjeese. Nama nagaa Iisa jedhanii ajjeesanii akkasi fannisan jechuu isaan. Mala akkasitti Rabbiin isaaniif baase. Wallaahu khayrul maakiriin. إذ قال الله يا عيسى Mee yaa Muhammad ummata keetiif himi dubbadhuuf garbi waan hoggaa Rabbiin je'e. Inni mutawaffiik ani siin fuudha. Siin qaba. Ani ajala kee yeroo tee siifiin guuta. Ajala kee qaaxaroo tee san arra sin ajjeesu boodan si aansa. Boodaan si aansa. Takkaahuu siin ol fuudha. Waraafi'uka ilayyi gama kiyyaan ol si fuudha. Ajala kee ammoo qaaxaroo teessan siifiin guuta. Takkaahuu sin fuudha qaabiduun siin qaba. Waraafi'uka ilayyi gama kiyyaan ol si fuudha. Isaan malatti baafne ni jeefna jedhaniitu. Hin ajjeefne Rabbiin Iisaa dura ol fuudha. Nama biraa fakkaataa isa fakkeesseeti akkasitti nama biraa Iisa jedhanii ajjeesan. Wamutahhiruka min alladhiina kafaruu ummata kaafiraa san irraan si xaaharaati. Waan isaan yaadan hamtuu isaan si yaadan san isaan maal jedhaniin ilma Rabbiiti jedhan. Ee ilma Rabbiiti jedhan. Ilmaa Rabbumaa huyaa gariin isaanii ilaaha jedhan. Gariin ilma haqaan gabbaramaati, ilma ilaahaati jedhan, ilma gabbaramaati jedhan. San hundarraan si xaahara. Min alladhiina kafaruu ummata kaafiraa sanirraan si xaahara. Waan isaan si yaadan san haa inni kuni ilma Rabbiitti siin jedhan san ati ilma Rabbiitii miti. Ati san hundarraa qulqulli xaahara. Ati maas isaa miti haqaan gabbar isaa ilaahaa miti ati gabbaramaa miti. Ati ka gabbaramtuu miti. Ni gabbarta malee gabbaramaan sii achitti hafe. Wajaa'ilu alladhiina ittabacuuka. Warra si jala deeme sanniin godha. Nasaaraa warra amanee si jala deeme sanniin godha. Fawqa alladhiina kafaruu yahudaa kafarte sanii olitti hin godha isaan. Oliin fuudha sadarkaa isaanii. Ilaa yoomil qiyaamatti hanga guyyaa qiyaamatti oliin fuudha. Har'as akkasuma. Namni Yahudaadhaa xiqqaataa bakka jiran hunda keessatti xiqqaatu. Gaaddisa Nasaaraa jiraatti malee akkatti kophaa baatee jiraatuu hin dandeessu. Ammaa'uu jiraatuu hin dandeessu. Namaati si eega. Amaana qabdi. Aalamni Nasaaraa har'a isi eega. Malee kophaa achi baatee jiraatuu hin dandeessu. Xiqqaattu isiin. Fooqa alladhiina kafaruu ummata Yihudaa san gubbattiin isin godhaa jedhu warra na jala deeme kana. Alladhiina ittaba'uu warra si jala deeme kana niin godhaa. Fooqa alladhiina kafaruu ummata kaafiraa san hujjaadhaanis isaantu oli. Humnatti isaanii oli. Diinitti isaanii oli. Isaanii olitti hin godhaa. Ilaa yawmal qiyaamati hanga guyyaa qiyaamaatti. Waan amantii sanirra jiran yoo amantii sanirra hin jiraanne gubbatti hin godhu beeki. Yoggaa san abbuma humna qabuutu gubbaa ta'a. Summa ilayya marji'ukum eegasii gama kiyya cufti keessan deebi'uun keessa. Fa'ahkumu baynakum isin jidduun hin murteessaa abbaa haqarra jiruu fi haqarra hin jirre. Yoo isaan cufaa haqarra hin jiraanes haqarra hin jirtan isinis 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 jee warri haqaa hunda ummata mu'minaa ummata muslimaa kana je'aan. Yoo nasaaraan sunis haqarraa mayxe. Gaafa nasaaraan kabajaa qabdu san Yahudaa olitti jiraatan. Yahudaan xiqqaattu. فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. وقاسا قارتا قياك أمران مرتيس سنجدت وانستي والأبدن هند غيستي هقرن جرتان سنيس خونيس هقرن جرو خونيس هقرن جو جئتين مرتيخن. فأما الذين كفروا ما لدوا ور كافرات كمين قل وعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة. عذاب قد جبا عذاب جبان كتاب دنيا خيستيس إسا أمة نصارى هنا يرتو ألتا إيجس أمة إسلامات الرألتا. إيه آخرة خيستيس هونغا والآخرة آخرة كبن دين سن كبن. وما لهم من ناصرين إسا من يفتم سنجر أمة كافرات في الرأس برستم سنجروا. أما الذين كفروا أمة كافراه كم يقول فعذبهم عذابا شديدا عذاب جبان أن إنسان كتات إنسان يكسيس دنيا خيستيس نبوجي همن نسام من نعجيف من آخرا خيستيقا عذاب سينا نيجو وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا أما ورد أمنا وعملوا الصالحات غاري خدلغن وان غاري وان خدلغن تفانين دلغن تهمنان دلغن تجفان دلغن هاتاتو فيوفيهم نغوتاب أجورهم غلطة ساني خواتكران إر إمن ربين إساني غوتا غلطة غوتو ليساني خينت ربين خدنيتي ساني خنوس نجر إساني جرجر سوس نجر آخرت مو غلطة غوتو. والله لا يحب الظالمين والربين هك أن قبرمان ظالم توتا جالتو إسان ظالم توتا تنافو كافر ظالم توتا ربين ظاهل من جالتو وقاكنا جنما أين نجالتو دو مؤمن نجالتو ورحك أن جالتو ورحك أن تين جالتو. ذلك نتروه نبيسا كسيدة برسين خان خدا برسين خان إيسا وان إيسا ترى أخذون بني خان وان توحيد ترى أخذون بني خان جاد إسان أمس إيسا خنباسا خدوب بني خربين إسان إباس خدوب بني خان خان هنده وان أما دبري خان هنده نتلوه نكرانا عليك سرة من الآيات آية القرآن الرّ وذكر الحكيم قرآن ما حكمة أبو خان الرّ سر سر قرانا خدوغا خان الرّ سر قرانا يا محمد. أما قائسان ما جان إنسان كن أبا ملي دالاتي إني أبان أبو هذا قفاك أبا تنافو إني خوني إلما ربي تيجان أبان سربي. سبحان الله تنزه الله عما يقولون. ها ربي سنرى قل قل لا وان سنجن الرجل. إن مثل عيسى فكين عيسى آيو برباد بيخو عند الله ربي برت أب عملت أمم نسايو مال فكاته وجن فكاتان إسا مالي نو إبس يوج أني بربادا كمثل آدم أكما فكي آدم آدميس أبا ملي الألالات عيسانيس أبا ملي الألالات خلقه من تراب آدم سن بيّرا أومي أبان كم أبان سبي مسانيا بيّرا أومي نمران أومني جت عيسان أكسمتيجا أكما آدمو أبان كمني عيسانيس أبان كبو هذا كممري آدم أما خوني هذا كاب عيسان آدم هذا كبو أبان كم ربين أبان ملتو ربين هذا ملتو عيسان خلقه من تراب ثم قال له كن تي نما تيجين بشرة تيجين فيكون نتاه قاسا قسم ربين إسا للمنا ما أقول إيش نما أقول ثم قال له كن كلمة كني جت كني تنار ربي إسا أرقمسيس أرقمي نما تي Kun fayakuunu ni ta'a nama hoggasuma ta'e jechuudha. Kanaafuu gaa Iisaan haadha qaba. Aadam haadha hin qabu abbaa hin qabu. Dandeettiin Rabbii akkana jirti jechuudha. Haadhaa fi abbaa malees uumuu ni danda'a. Abbaa malees uumuu ni danda'a. Abbaa malees uumuu ni danda'a. Kun abbaa Iisaan abbaa hin qabu. Alhaqqu min rabbiika. Hayni immoo rabbuma keetirraayi. Fakkiin Iisaadhaa akka fakkii Aadamii maal ta'uu keessatti? Aadam abbaan qabu, Iisaanis abbaan qabu kana keessatti. Iisaan ammoo haadha qaba, Aadam haadhas hin qabu. Falaa takun hin ta'in minal mumtariin warra shakkurraa hin ta'in yaa Muhammad ati warra waa shakkurraa hin ta'in. Haayni kasitti himne kuni rabbi biraayi rabbii kee biraayi waan shakkii hin qabne waan mamaa hin qabne siin dogoggorsin ormi si mokkoree sillee dogoggorsuu hin danda'ani. Haa ta'u gaduma jabeessuudhaaf jedhe rabbi. Falaa takun minal mumtariin warra shakkurraa hin ta'in. Faman haajjaka kasiin morame. Fiihi Iisaa keessatti Iisaan maal jenna akka Aadamii jenna hun abbaa maleettu Aadam uumame inni Iisaanis abbaa malee uumame. Siin jenne kanaan siin morame lakki Iisaan ilma Rabbiiti kajee siin morame. Min ba'di maa jaa'aka min al-ilmi eega sirriitti dhufee beekumsi. Namni siin morame sitti dhufe maal jeen Iisaan fakkiin Iisaadha fakkii Aadam abbaa dhabuu keessatti je'e sii ibsa. Haasan boodaan Iisaan kun lakkii rabbi je'e. Ee gabbaramaadha je'e. Takkaa ilma gabbaramaati ka je'e. Ka siin morame faqul ta'aalow dubbiin birni biraan jiru. Koottaa je'e mubaahalaa je'anii. Mubaahalaan hamtu. Haadirra walii baanu nu lachuu ee waan qabnu finnee abbaa haqarra hin jirre nurraa abaarii rahmatarraa fageessi dhabamsiisi jennee haa wal abaarruu jeen. Faquul ta'aaloo kotta nadu abnaa'anaa ilmaan keenya ni yaamna nutis ilmaan keenya xixiqqoo. Wa abnaa'akum ilmaan keessanillee ni yaamna isinis ilmaan keessan fida. Wa nisaa'anaa beera keenyas ni yaamna nutis wa nisaa'akum beera keessanis ni yaamna isinis keessan fida. Wa anfusanaa lubbuu teenyas ni yaamna nutis wa anfusanaa lubbuu teenyas ni yaamna wa anfusakum lubbuu teessanis ni yaamna. Bakka takka walii baanee mubaahalaa wal goonee maal jenna? Summa nabtahil eeganaa gama rabbitti haa gara rabbii gartee kadhaa rabbii san gama rabbii haa cinnuu jedhan. Gama rabbii kadhaa haa cinnuu jedhan achi. Fanaj'al haa goonu la'natallaahi abaarsa rabbii dallansuu rabbii alal kaadibiina minnaa jechuudha. Nurraa warra kijibe. Akkaasiin lakki nasaaraan naa jiraan. Nuti tanatti hin seennu. Homaa gibira kafalleeti amatatti waa baafnee jiraanna malee nuti kanatti hin seennu jedhan. Ni beekan. Mubaahalaan tun hoggaa akkana wal abaare namni gamaa gamana wal abaare warri haqaan irra hin jirre ni badaadha beekan. Ammoo rasuulli Aliyyii fi Hasanii fi Hussein kana faa kaase. Mata sahabaa hanga tokkos kaase. Baasuudhaaf ka ilmaan xixiqqoo fi gurguddos Hasanii fi Hussein faa Aliyyii faa. Ee kanas dhalaa isaaniitis gaa kaasuudhaaf laakiin isaantu sodaate. Lakkii nuti kan mubaahalaa tanatti hin seennu waliin abaarru nuti gibira kafallee bullaa. Hin taatuu jedhanii didan. Maa didan? Du'aa'iin ni qeebalamti hoggaa namni gamaa gamana wal abaare kana abaarsisuun ni qeebalameeti abbaa haqan tahin haqarra hin jirre balleessa abaarsisuun ni halaaka isaan dhabamsiisa. Hoggaa kana beekan lakkii gibira kafallee jiranna nuti waan tanatti hin seennuu jedhanii sodaatan. Maaliif cubburra jiran jechuu beekan. Warri haqarra jiru sodaatu. Mubaalaa san keessatti rasuulli hin sodaanne. Isaanii ba'u ka'e. Ee ijoollee fi nama beeraas lubbuu nama sahaabaa gurguddaas akka Abii Bakrii fi Umar kanaas haa isinis nutis haa baanu. Ijoolleen isaa baatu ijoollee isaa baafnu. Beera keenya isaa baafnu. Lubbuu teenyaanis haa baanu. Waliif baane jechuudha. Dirretti haa. Isaanis gaanii baasan. Ijoollee ilmaan qabaniif beera isaaniitiifi lubbuu isaaniitis baasaniiti kadhatan rabbi kadhatan gama rabbi citan kadhaa jabduu tadarru'a xiqqeessanii yaa rabbi du'aayii nuu qeebal nurraa abbaa haqarra hin jirree abaarsi rabbi irratti haa jiraatu jedhan. Abaarsi rabbii hedduu hoggaa namarratti jiraate har'attis ni taati ni balleessa har'attis rabbiin barakaa keessaa fuudhetti balleessa isaan kan isaan xiqqeessa ni halaaka waan biraa itti fida. Tana sodaataniiti hafan. Warri haqarra hin jirre hoggayyuu numa dhaamote if sodaatanii baaraga. Silaa mubaahalaa san godhanii tokkoon isaanii nafu warri bakka san dhaqe san ni bada jechuudha. Badii tana sodaatanii lakkee nuti gibiruma kafalee jiraannaa tanatti hin seennuu jedhanii akkasitti didan jechuudha. Inna haada kasii odeessine kuni lahu alqasasul haq. Oduu dhugaati. Eessarraa qabii waan Iisaa fi Maryamirra ra'uu fi kana hundarraa dabrii inna Allah astafaa Aadam wa Nuuhan oofi waan Maryamii fi Iisarra ra'urraa qabi ka Zakariyaa fi ilma Yaxyaa ilma isaa kennisanii fi Maryamiis qodhaa isiin gootee Rabbiin qodhaa sunis irraa qeebale. Waan isin Rabbiin jette sanis akkasumatti haaya Rabbiin sii gammachiisa Rabbiin Iisaa wanniidhaan jee Maryamiin kalimaa takkaan si gammachiisa kalimaa san kalimaa sanii ka argamu jecha sanii ka argamu maqaan dhalataa sanii ka ismi maqaan isaa masiiha ja'amu isiin an dhiirtin an tuyne akkamatti naa tahaa ilmi jette akkasuma dhiirti waa isin tuyne akkanaa sii kenna jee rabbi waa hedduu barsiisa jee hime qissaan kun hundinuu haya dhoodumaa dhuga'aatii inna haadaa lahuwa alqasasul haq dhugaa oduu dhugaati lahuwa inni alqasasul haq oduu dhugaati Wamaa min ilaahin illa Allah hin jiru gabbaramaan haqaan gabbaramaa malee ka biraa ka gabbaramu hin jiru. Iisaan hin gabbaramu, Iisaan ilma Rabbiitii miti, Iisaan ammaas gabbaramaa miti. Wa inna Allah haqaan gabbaramaa lahuwal aziiz bar inni jabaadha. Ka abbaan fedhe isan injifanne jabeenyi isaa ol kan jirre ka jabeenyi isatti dhumu. Isatti dhumu. Ka waa hundaa'u bakka isiin maltu kaawu sanii haqaan gabbaraman ka akkasiiti jee Rabbiin. Fa'in tawallaw yoo haqa kana dhaga'u irraa gara galan si jala deemu irraa gara galan sitti amanu irraa gara galan Haya. Isaan sun ummata badaadhaa jechuu beek. Inna Allaha aliimun bil mufsidiin. Isaan humul mufsiduuna. Warra badii dalagan, warra dhugaa hin qabne, warra cubbuu qabuu beek. Warra dachee keessa badii dalagu beek. فإن الله عليم بالمفسدين ربي نبيخا gabbaramaa warra badii dalagu ni beekaa isaaniif galata galchaa tanaafis kun si yaachisinii nasriin siif dhuftii tumsi rabbii si wajji jiraa tumsi rabbii isaanii wajjin jiru warra badii dalagu rabbiin ni beekaa isaan balleeysaa asitti aayanni kun maal qaba tasliyaa rasuula sabbarsiisu qalbii isaa gajjabeessu orma haarrifachiisuudha isa immoo qalbii isaa gajjabeessa ni beekaa hoggaa jee rabbiin sii achittuu galata galchaa fi ati tanaan hin rakkisin hin rifatin hin qalbii hin cabin rabbiin warra badii dalagu ni beekaa galata galchaa fi waan isaan haqa godhatan saniin isaanii galata galcha kun si yaachisiin jedhe. Qul yaa ahlal kitaab ammaas ji'iin tawhiida namni nama yaamu ni fatu jedha. Karaa haqaan namni nama yaamu ni fatu. Warri dogoggora qabuu ni fatu warri haqaa akkam hifatu. Qul yaa ahlal kitaab yaa warra rabbiin kitaaba kenneef yaa warra tawraat yaa warra injiil yaa warra rabbiin kitaaba isaan qananiis kitaaba isaanii kennee qananiis maqaa goosaati. Ta'aalaw kottaa ilaa kalimatin gara jecha takka. Sawaa'in beynanaa beynakum jecha nuu fi isinittis wal qixa. Ta nutis isinirratti hin aanne. Ta isiniis nurratti hin aanne, ta nuus isinirratti hin aanne. Jecha nuu fi isinittis wal qixa. Jecha saniin kan nutis isin hin caalle. Jechan saniin ka isinis nun caalle, ka nutis isin hin caalle, tanuufi isin jidduudha ta walqixaa gara isinii koottaadha jiini. Sun maal? Allaa na'buda illa Allah jechuun isaanii walqixaa kun maal? Gabbaramuu dhabu, gabbaruu dhabu. Eenyu malee? Haqaan gabbaramaa malee nam tokkollee hin gabbaruu hin dhabu. Isinis hin gabbaruu dhabu, isinis haqaan gabbaramaa malee. Nutis gabbaruu dhabu ka biraa haqaan gabbaramaa malee. Wanni kun kanaat itti aanaa, kanaat irraa achi aanaan qabdu. Abbaan isii je'ee qabate sun isumaa itti aanaadha jedhama. Firummaan qabu amantiin. Firummaan isaa haquma ta'u, warruma haqa deemeetu kasaati. Walaa nushrika bihi shay'an, waa takkallee itti ida'uu dhabu nuti. Waan makhluuqa ta'e. Iisaan ilma Rabbiiti hin jennu, Rabbiis hin jennu. Tokkollee uumaa isaa gadii kana nuti isatti hin qindeessu. Isa qindeessuu dhabu nuti cuftinu. Walaa ittakhidha godhatuu dhabuudha ba'adunaa gariin keenya arbaaban gabbaramaa min duunillaahi haqaan gabbaramaa gaditti. Wanni nuufi isin jidduuttis walqixaa kalimaa tawhiidaati. Kalimaan tawhiidaa kanatti achi aanteeti kanatti as aantee jechuun qabdu. Namuuf walqixa yoo qabatan. Yoo hin qabatin, abbaan hin qabatin sunni honga jechuudha. Allaa na'buda illa Allah, hin gabbaruu dhabu nutis isinilleen haqaan gabbaramaa malee ka biraa gabbaruu dhabu. Ammaas nutis qindeessuu dhabu, haqaan gabbaramatti isinillee hin qindeessuu dhabu. Ammaas tokkoon keenyallee gariin keenya godhatuu dhabu garii gabbaramaa haqaan gabbaramaa gaditti. Fa'in tawallow, yoo dubbii kana si jalaa didan, lakkii nuti akkasii miti, tanatti waliin gallu je'anii yoo si jalaa didan, faqul jedhu, ishhaduu, ragaa baya, bi'annaa muslimuuna, nuti muslimtoota warra dhugaa jala deemu, warra karaa haqaa jala butamu, warra karaa Rabbii deemu, warra karaa ergoolee Rabbiin erge san jala deemu, warra nabiyyoota san jala deemu, nuti warra gartee malaayikatti amani, warra kitaabatti amani, warra ergoolee Rabbiin ergetti amani, warra guyyaan qiyaamaa ni jira jechuu beeyniyetti amani, guyyaa irraa boodaa sun nuti warra akkasiis ja'anii. Bi'annaa muslimuuna, nuti butamu, amrii Rabbii jala butamu, munqaaduuna muzcinuuna, butamo li'amri Illaahi, tawhida Rabbii jala, amrii Rabbii jala gamaa mirgaa fi bitaa odoo hin jennetti isa jala yaan, odoo nuuf taatii fi nu hin taate hin jennetti isa jala yaanaa. Yaa ahlal kitaab lima tuhaajjuuna fi Ibraahim? Maal jedhan? Ibraahim kaana yahudiyyan jedhan, nasaaraanis kaana nasraaniyyan jedhan. Uummanni gaa waaqeffataatis Ibraahim bar keenyaa yaa inni karaa keenya irra jiraa jedhan. Quraanni murtii kenne duuba sitti. Yaa ahlal kitaab, maqaa isaan beekin, maqaa qoosa'aa ka jabaa ka kabaja'a. Kanaan hoggaa isaa yaamu bara warra kitaaba kennamtanii. Kitaabni kun waan gaariitti isin yaama. Kitaabni kun tawhiidatti isin yaama. Kitaabni kun karaa Rabbiin jaalatutti isin yaama. Kitaabni isin kennamtan kun karaa Rabbiin hin jaalanne irraa isin dhoorka. Kanaafuu maal jeen? Yaa ahlal kitaab lima tuhaajjuuna fi Ibraahim, isa maaliif mormsitan Ibraahim keessatti? Ibraahim kun keenya jettanii, isinii warra Yahudaa, isinis warra Nasaaraa, kitaabni kun Ibraahim kun keenya jettanii maaliif mormsitan? Lima tuhaajjuuna fi Ibraahim, mee maaliif mormte Ibraahim keenya jettanii, karaa keenya irra jira jettanii? Yaa Nasaaraa, isinis ummata Waaqeffa maaliifi? Yaa Kiristaan, isinis Ibraahim kun Nasaara jettanii maaliif mormtan? Wamaa unzilati tawraat wal injiilu illaa min ba'dii sa'oo gaafamni Ibraahim Yahudaa ta'e, gaafam Nasaaraa ta'e, Tawraatis hin buune, Injiilis hin buune, illaa min ba'dihi, heega Ibraahim du'ee kun hundinuu bu'e. Mee akkamitti duuba gaa Tawraat keessa Ibraahim kun gartee Yahuda jechuun hin jiru? Injiil keessa Ibraahim kun Nasaaraa jechuun hin jiru. Eessarraa fudhatte? Gaafa Ibraahim jiru san Tawraatis hin dhufne. Eeguma Ibraahim du'ee Tawraat bu'e Muusa irratti. Eeguma Ibraahim du'e Injiilis bu'e Iisaa irratti. Hortee isaanii haa ta'an malee. Afalaa ta'aqiluun saboo aqliin qabdan akkamitti kanuma jechuun isinirraa dhufte. Ibraahim Yahuda jechuu eessarra argattan? Tooraa keessa hin jiru, tooraatu hin buune gaafa sanii. Injiil keessa hin jiru, isinis warra Nasaaraa, warri gartee kiristaanaa Ibraahim Nasaaraa jettan san way Injiil bu'e, Injiil eeguma inni du'ee bu'e. Eeguma Ibraahim du'e bu'e. Mee eessarra argattan? Afalaa taaqiluun akkamitti wanni kun isinirra dhukatte? Saboo aqlii qabdani. Ee akka Tawraatii fi Injiil yeroo Ibraahim jiru san hin bu'in ni beektani. Maalirra jettaniiti akkana jedhuu dandeessani. Haa antum haa dammaqa antum isin. Haulaa yaa ummata kanan. Yaa Yahuda yaa Nasaara. Haajartum mormitan fimaa lakum bihi ilmun waan beektan keessatti Muhammad kun faangaa Muhammad keessatti dhugaa moromtan. Waan isin bira jiru ta Iisaa faa keessatti moromtan. Falima tuhaajjuuna maaliif mormitan? Fimaa laysa lakum bihi ilmu waan beekumsan isin beekumsi isaa isin bira hin jirre keessa maa moromtan? Ibraahim hin beektan waan inni ta'e. Ibraahim Yihudaa miti jechuun beektan. Ibraahim yaa Nasaaraa miti jechuun beektan. Wallaahu ya'lamu raa haqaan gabbaramaan ni beeku antum laa ta'lamuuna isin hin beektan. Mee maalirra jettanii akkana jettanii? Falima tuhaajjuuna fi maa laysa lakum bihi ilmu. E Muhammad faa inni kun hoggaa keenyaa miti jettan kan rabbiin dubbate sanii miti jettu hoggaa jettan san xiqqollee taatu kana ijaan gartanii ni beektan. Haa cubbuu jettanii malee ni beektanii way gartanii. Beekumsi sun haa cubbuu ta'u malee ni beektan Muhammad ni beektan. Iisa illee gaana biyyi keessanii numa beektan. Tawraat illee numa beektan. Maaliif immoo waan hin beekne? Ibraahim Yahudaa miti akka Yahudaan tahin haya hin beektan. Maaliif jettan Ibraahim Yahuda jechuu kamitti maalirra dhaabbattanii jechuu dandeessa? Ibraahim Nasaara jechuun Nasaaranis maaliif irra jettee maalirra jettanii dandeessan? Kuni beekumsi isaa isin bira hin jiru waan Ibraahim ta'e hin beektanii. Haa antum haa'ulaa haajattum fi maa lakum bihi ilmun. Meegaa haa ta'u ni beekumsallee waa beekumsilleen isin bira hin jiru haa jennullee dhaqqabdan kana. Muhammadis dhaqqabdanii Tawraatis dhaqqabdanii Injiilis dhaqqabdanii ni beektan haa jennu. Ammoo Ibraahim maalirra dhaabbataniiti Yahuudi jettan. Falima tuhaajjuuna fi maa laysa lakum bihi ilmu. Waan waan hin beekne beekumsi isaa isiniif hin jirre keessatti maaliif mormitan? Wallaahu ya'lamu haqaan gabbaramaan ni beekaa. Haa akka isin beekumsa hin qabne ni beeku. Wa antum laa ta'lamuun akka beekumsa hin qabne isin isin beektan. Maa kaana Ibraahimu Yahudiyyaan. Ibraahim bar Yahudaa miti. Walaa Nasraaniyyan. Ibraahim ammas kiristaanaa sii miti. Walaakin kaana haniifan bar inni kuni jallataadha karaa cubburraa karaa haqaatti. Musliman jala butamaadha amrii rabbii jala butaman. Diinii Yahudarraayis karaa haqaa diinii qaceelloo sanii maqa. Diinii Nasaaraatiis sanirraayis karaa qaceelloo maqa. Muslima Ibraahim amrii rabbii jala butama. Wamaa kaana minal mushrikiin isinis yaa ummata Araba yaa warra waaqeffata. Ka Ibraahim keeysan jettan kanallee miti. Isin sadeenuu Ibraahim irraa homaan qabdanii. Akkamitti hin qabne? Ibraahim Tawraatii fi Injiiluu gaafa Ibraahim jiru hin beekne hin buune. Maalirra dhaabbattanii akkas jechuu dandeessa? Ibraahim ammaas mushrika irraa miti. Inna awla naas irra caalaan namaa bi Ibraahim Ibraahim biratti ha caalu eenyu? Lalladiina tabacuuhu warra isa jala deemu gaafa inni jiru san warra karaa isaa hordofee jala deemu. Caalaan namaa Ibraahim biratti karra caalu warra gaafa Ibraahim jiru san tawhiida irratti isa jala deeme sanii. وهذا النبي أمس نبي خنها محمد باني والذين آمنوا ور أمن أمس نبي خنت ور أمن خاناتو إبراهيم تعالى إرجالا كما إبراهيم اتغم ور غاف إني جرسان إبراهيم اتأمن توحيدك أبتي وجين أمس Warri Ibraahimitti caalu eenyu? Itti aanaan isaa eenyu? Maas nabiyyii kana. Ammas ummata isa jala deeme, ummata muslimaati. Isin san hunda keeysan jirtan. Jireenyi keenya isin akkamitti yoo isatti amantan ummatuma isaati hoggas. Irra caalaa namaatti taatanii Muhammaditti amantan. Saniin maletti himannaadhaan tahuun taatu. Leessa bi amaaniyyikum jedha Rabbi hogguu waan takka jiru. Hawwii teessanii miti, hawwii abaluusii miti. Warri haqaa warruma haqaati. Wallaahu haqaan gabbaramaan waliyyul mu'miniin, jaalalloo mu'mintootaati, ka Rabbiin ifitti dhiyeessu, ka Rabbiin jaalatu, ka Rabbiin isaanii tumsu, ka Rabbiin karaa haqaa qabachiisu eenyu? Mu'mintoota jechuudha. Wallaahu haqaan gabbaramaan waliyyul mu'miniin, aanaa mu'mintootaati. Jaalatamaa mu'mintootaati. Ka Rabbiin mu'mina ni jaalata, mu'miniin isaan ni jaalata. Amma gaa nasaaraan hedduu asitti irraa haasoftu, nasaaraa Najiraan tayaman isaantu itti dhufee, namni hedduun itti dhufee Ibraahim wanni Muhammad kana wajjin hiwaara godhan, wal gaafatan, isa dhufanii gaafatan, akka nabiyyii ta'e gar laalla jedhanii gaafatan. Waan isaan gaafatan san deebisee, cufa isaanii deebisee. Ammas isaan ilaaha jedhanii, lakki, ilaahaa miti, isaan kun ilma Rabbiiti jedhan. Kan hundarra deebise, quraanuma irra deebise. Ka amanes amanee, ga garittuu ragaarra dhaabe. Hoggaa isaan didan ragaarra dhaabeetti, nuti akka mu'mina taane, akka muslima taane ragaa nu baadhaa jedhe. Alhaqu maa shahida bihil a'daa'u jenna. Hayni waan diinni kee ragaa si bee. Akkamiin ragaa baanii? Lakki, nuti karaa isaanii hin seenne, isaan muslimaa jedhanii gaa amrii Rabbii jala butamee jedha. ودت طائفة من أهل الكتاب، ودت ni hawwite، طائفة murni takka، من أهل الكتاب warra kitaabarraa, Yahudaa ta'u, Nasaaraa ta'u, cuftes cufa isaanii ni qabata, keessaa Yahudaa. ودت طائفة من أهل الكتاب ليضلونكم isin jallisuudhaaf hawwan, akka ifii jallatanitti isaan isin jallisuudhaaf haasidummaaf. ليضلونكم odoo isin jallisanii saniif hawwanii jedhe, akka isaanii akka taataniif, hararraa akka jallattaniif. وما يضلون waan jallisan إلا أنفسهم jecha hawwiidhaan isin jallisan, lubbuma isaanii jallisanii. وما يشعرون hin beekanii, akka lubbuu isaanii jallisanii isaanis hin beekanii. يا أهل الكتاب لم تكفرون لم تكفرون، يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله، آيات القرآن maaliif itti kafartan؟ وأنتم تشهدون isinuu ragaadha, akka aayanni kun wanni inni jiru kun haqa taatanii beeytanii maaliif diddanii? Tawraa keessan ni beeytan, Injiil keessan ni beeytan, nabiyyiin kun nabiyyii آخر الزمان dhufu, booddee zamanaa dhufu san, النبي الأمي الذي يؤمن يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، توراة fi Injiil keessa katabame, gaarii akka nama yaamu, hamturraa nama dhoorgu, waan duraan isin irratti haraam ta'es ka isinii halaal godhu nabiyyiin isaanii, waan hamtuus ka isinii, waan duraan ba'aa isinirra jirtu san ka isinii laaffisu bifti isaa sanii jechuu ni beeytan kitaaba keessatti, maaliif itti kafartam? لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل maaliif fokkeessitan? Maaliif laayittan haqa baaxilatti? Maaliif maytan maktan haqa baaxilatti? وتكتمون الحق، لم تكتمون الحق maaliif haqa dhoysitan? Akka nabiyyiin kun san tahees ni beeytan. Isaami ka Tawraat keessa dubbate sun, ka Injiil keessa dubbate sun isa kanaa miti, ka biraatii jechuu maaliif dhoysitan? Qur'aanii dubbatee jira maal jechuu? يعرفون كما يعرفون أبناءهم jee dubbate. Inni akka nabiyyiin sun san tahe ni beekan, akka ilmaan isaanii beekanitti beekanii quraanni dubbate. Abdullahi ibn Salaam faanii gaafatan, dubbiin tun akkam jennaan, ee, akkuma ilmaan keenyarra isa beeynaa jedhan. Inumaa yoo ilmaan keenya jenne beeyira keenyallee ni shakkinaa jedhan. Nama birarraa fuudhuun ni shakkinaa jedhan. Kana haqaan gabbaramaa dubbatee, Rabbii dubbate, bifti isaa sun akkuma Tawraat keessa jirtu, akkuma Injiil keessa jirtu sanii. ta'uudha beeynaa. Ilmaan keenyarra akka ilmaan kun keenya ilmaan keenya kun keenyaa beeynu sanirra isa kanaan akka inni nabiyyii ta'e san beeynaa jedha. لما تلبسون الحق وتكتمون الحق حق ما رويستم وأنتم تعلمون إثنون بيتن حق أنا ما رويستم. الذكر يا أبناءنا يا حافظين للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين فاشكروا الله على نعمائه دنيا.